Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haga'u. Guyyaa har'aa jecha sagalee makaa afaan Oromoo waliin ilaalla. Jecha sagalee makaa gaafa jennu sagaleewwan afaan Oromoo keessa jiranii gaafa isaan wal makanii dheeraaf gabaabaan wal faana gaafa isaan dhufan jechoota sagalee makaa jennee ni waamna jechuudha. As keessatti jechoota sagalee makaa baay'een isaanii viidiyoo kanaan hojjetamee jira waan ta'eef isa kana haga xumuraatti kan waliin ilaalaa deemnu ta'a. Bakka bakkatti gabaabaa qofarraati kan ijaaraman illee jiru, dheeraarraa kan ijaaraman jiru, dheeraaf gabaabaa wal keessa bakki isaanii wal jijjiiree kan ijaaramanii jiran ni jiru. Isaan kana isiniif dubbisaa waliin shaakalaa deemna. Qoricha, qoricha, baajata, baajata, baraare, baraare, riqicha, riqicha, kamisa, kamisa, gidiraa, gidiraa, kijiba, kijiba, dalagaa, dalagaa, alagaa, alagaa, qaxalee, qaxalee, baraarii, baraarii, metira, metira, hiriyaa, hiriyaa, qamalee, qamalee, maamila, maamila, gulufuu, gulufuu, maxinoo, maxinoo, jaalala, jaalala, Oromoo, Oromoo, dabaree, dabaree, ciniine, ciniine, sagalee, sagalee, qananii, qananii, ilaala, ilaala, bosonuu, bosonuu, walaloo, walaloo, finiina, finiina, adaamaa, adaamaa, gabaabaa, gabaabaa, olaanaa, olaanaa, adaadaa, adaadaa, araara, araara, ilaaluu, ilaaluu, daraaraa, daraaraa, qaruuraa, qaruuraa, haamilee, haamilee, gumaata, gumaata, sodaata, sodaata, jabanaa, jabanaa, misooma, misooma, salaalee, salaalee, fiigicha, fiigicha, sibiila, sibiila, utaale, utaale, jeedala, jeedala, waamicha, waamicha, titiisa, titiisa, hariiroo, hariiroo, weerara, weerara, zayitii, zayitii, qalama, qalama, heeruma, heeruma, laaqana, laaqana, baabura, baabura, karoora, karoora, poolisii, poolisii, afoola, afoola, goofaree, goofaree, kitaaba, kitaaba, seexana, seexana, waraqaa, waraqaa, gaagura, gaagura, waraana, waraana, sororoo, sororoo, dagaagaa, dagaagaa, buufata, buufata, tuulamaa, tuulamaa, o'oose, o'oose, hiriira, hiriira, qamadii, qamadii, hafuura, hafuura, diriiraa, diriiraa. Jechoonni sagalee makaa armaan olitti isin ilaalaa turtanii sagaloonni bakka bakkatti gaggabaabaa, bakkatti dheeraa yookiin gidduutti dheeratee gamni gamaaf gamanaan immoo
gabaabaa fayyadamni ta'ullee akka turtaniittu yookiin jalqaba irratti eerate sagaloonni itti aanan yeroo gaafa isaan ta'anis ilaalaa turtaniittu afaan Oromoo keessatti gaafa kana hunda sirriitti adda baasaa deemuun isin barbaachisa. Sagaleen keessan bakka inni eeratu qofaa irratti ilaaltanii eeressaa, bakka inni gabaabbatu immoo gabaabsaa. Haala kanaan deemuu shaakalaa isiniin jenna. Jarreen nuyi asirratti isiniif qabne kana egaa ofii keessan immoo barreessuu danda'uu keessan osoo hin ilaaliin barreessuu danda'uu keessanis achumaan shaakalaa isiniin jenna. Viidiyoo haaraatiin haga walitti deemutti nagaatti nuuf turaa.